Nagaan keenya kabajaa isiniif haa baay'atu hordoftoota Gonfoo Miidiyaa ammas oduu nama gammachiisu tokko oduu kiristaanummaa qabannee isiniif dhiyaanneerraa itti dhiyaadha. Egaan akkuma beekamu raajiin Iyyuu Cufaan yeroo darbee yookaan immoo tibba darbee waldaan Rehoobot kan magaalaa Finfinnee keessa jirtu rakkoo sababa liqii maallaqaa baankii miliyoonni 10 irra jiru kaffaluu dadhabuudhaan saamamuuf turteef qarshii miliyoona 1 waadaa galuun guyyaa har'aa kennaniiru. Egaan akkuma beekamu guyyaa darbee kan isaan waadaa galan karaalee miidiyaa garaagaraa dhageessaniittu jennee abdanna. Egaa raajii Iyyuu Cufaan guyyaa har'aa Waaqayyo isaan gargaaree waadaa isaanii sana raawwataniiru. Waaqayyo baraaf jireenya isaanii haa eebbisu jenna. Raajii Iyyuu Cufaan yeroo baay'ee rakkina hawaasaa fi waldoota kiristaanaa akkasumas tajaajiltoota irra gahuuf nama dafee qaqqabudha. Raajii jaallatamaa nana waldaa kana bira dhaabbachuun fakkeenyummaa gaarii fi jaalalaan guute waan taasisteef eebbifamii ittiin jenna. Tajaajilli kee kanuma caalaa haa bal'atu. Gargaarsa kana qindeessuun sirna galii walitti qabuu obboloonni karaa garaagaraa raawwachaa turtanillee Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu isiniin jenna. Hojii gaariin kun akkasuma itti fufuu qaba. Egaan manni Waaqayyoo akka kanatti yeroo balaa garaagaraa irra geessu namoonni kiristaanummaa fi quuqama kiristaanummaa qabdan akka daftanii gargaartan akkasumaan dhaamsa isiniif dhaamna. Sababiin isaa waldaa kiristaanaa jechuun lafa itti dhaloonni boqotan, lafa itti dhaloonni sagalee Waaqayyoo baratan, lafa itti dhaloonni jireenya bara baraa itti dhaalanidha. Kanaaf waldaa kiristaanaa yeroo balaan irra geessu qoosaa tokko malee, turtii tokko malee namni kamiyyuu daddafee haa qaqqabuufiin dhaamsa keenya. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Odeessaalee kiristaanaa akkuma kana akka isin bira ga'uuf sabiskiraayibii fi sheerii gochuu hin dagatinaa. Hunduma keessan Waaqayyo isin haa eebbisu. Jiraadhaa. Waaqayyo baraaf umurii keessan haa dheeressu isiniin jennaa. Eebbifamaa waliif qooduu hin dagatinaa.